وسلم عدد خلقه ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلمه. الحمد لله رب العالمين. والصلاة وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. قال الإمام حافظ أبو عبد الله محمد بن يزيد القزويني رحمه الله تعالى في سننه. آمين. باب صفة الجنة. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. يقول الله عز وجل: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. قال أبو هريرة: ومن بلها ما قد أطلعكم الله عليه، اقرأوا إن شئتم. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Maal jedhan Nabi Muhammad? أعددت لعبادي الصالحين, gabrootan kiyya ka saalihoota tahe nin qopheeysee jaabar, gabrootan kiyya ka saalihoota tahe. Sammarra jira. Wal bira jirraami. Rabbiin maal jedhe hadiisal qudusii keessatti? أعددت لعبادي الصالحين, gabrootan kiyya ka saalihoota ta'eef nin qopheesse. Gandi kunillee ganda saalii jedhama. Hadiisni kunis isinuma dubbachuu deema. Isinis gaa saaliyaa dhugaa san Rabbi isin haa godhu jechuu yabaaneeti. Gabrootan kiyya ka saalihoota ta'eef nin qopheesse maal? ما لا عين رأت ولا أذن سمعت, waan ijji namaa takkaan arkin, waan gurri namaa takkaan dhagahin, waan qalbii namaarrallee takkaan yaa'iniin gabrootan kiyyaa qopheessee jira jedhe Rabbiin. Saniifuu gabrootan san Rabbi nu haa godhu jechuu yabaaneeti. Hayyee. قال: لشبر في الجنة خير. Maal jedhan Nabi Muhammad? لشبر في الجنة jedhan, qadrii gartee taakkuu takka ta jannata keessatti taateetu خير من الدنيا وما فيها, addunyaa fi waan addunyaa tanarra jirurra caalaa jedhan. Qadrii taakkuu takkaa jannata keessa arkachuu jedhan. لشبرمة jechuun bar laamattiin tun laamii ibtidaa'a jedhanii. Warri fannii balaafaa maal jedhan? Laamii tana tawkiidaaf jecha fidee jedhan, jabeeysuu dubbii tanaatiif jecha. Saniifuu gaa qadrii taakkuu takkaatii miti, warra qadrii duniyaadhaa tana 10 harkaturraa maa godhu deema. Hadiisni biraa dhufa jira. وبه قال صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا موضع صوت في الجنة خير من الدنيا وما فيها. Maal jedhan ammas Nabiin? Qadrii halangaa takkaa ta jannata keessatti haa hirkachuudhaatu duniyaa fi waan duniyaa tanarra jirurra caalaa jedha. وبه قال حدثنا سويد بن سعيد حدثنا بن ميسرة عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن معاذ بن جبل قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه: الجنة 100 درجة، كل درجة منها ما بين السماء والأرض، وإن أعلاها الفردوس وإن أوسطها الفردوس. Jannata kana keessatti darajaa 100 jira jedhan. Jidduun darajaa lamaanii akka dachee fi samii kataatee jedhan. Irra caalaan jannataa jannata irraa Jannatul Firdaus jedhamaa. Saniifuu hoggaa jannatallee kadhachuu feetan Jannatul Firdausi kadhadhaadhaa jedhan. Saniifuu gaa namuu warra Jannatul Firdoos haqatu nu haa godhu jechuu himaneeti. من سال الجنة ثلاث. Maal jaan nabiin? Man saala aljannata, namni yaa Rabbi jannata naa kenni je'ee jannata kadhate, salaasa marraatin, taraa sadi yaa Rabbi jannata naa kenni je'ee ka kadhate, qaalatil jannatu, jannanni ni jetti, Allaahumma adkhiluhu aljannata, yaa Rabbi gabricha kee ka jannata na naqi je'ee si kadhatu kana na keessa naqii jettee jannanni kadhatti je'an laal. Waman istajaara minan naari, namni immoo yaa Rabbi azaaba irraa nagaya na baasi je'ee azaaba irraa Rabbiin majanfate, salaasa marraatin, taraa sadi ka majanfate, qaalatin naaru, azaabni ni jetti, Allaahumma ajiruhu minan naar, yaa Rabbi gabricha kee ka ibidda narraa nagaya na godhi je'ee si kadhate kana anaa kanarraa nagaya godhi jetteeti azaabnilleen gartee kadhatti je'an. Saniifuu warra jannata Rabbii kadhatee azaaba irraa majanfatullee Rabbiin nu haa taasisu. Man saala aljannaa jechuun maniin tun warra naawii biratti liluqalaa ija aaqilaaf taati je nama aqlii qabu. Illaa fi salaasi masaa'ila, masalaa sadii keessatti malee. Warra fanni usuulaa biratti immoo maniin tun adaata uumumaa irraa lakkaawamti. Warra fanni hundaa'u baree addaan beeku Rabbi nu haa taasisu. Aya. Deemi. وفي قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأحمد بن سنان قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا له منزلان، منزل في الجنة ومنزل في النار، فإذا مات فدخل النار ورث أهل الجنة منزله، فذلك قوله تعالى: أولئك هم الوارثون. Rasuulli Rabbii maal jedhan? Hadiisa kana Abi Hureyraa irraa odeeffame, Rabbi irraa haa jaalatu. Maa minkum min ahadin, isinirraa nam tokkolleen hin taane jaallan. Dhiira tahuu, dhalaa tahuu, Araba tahuu, Ajama tahuu, illaa lahu manzilaani, bootaan lama isaaf taatu malee. Manzilun fil jannaa wa manzilun fin naar, bootaan takka ta jannataa, bootaan takka ta azaabaa. Yoo badii dalage bootaa azaabaa ta seenu, yoo kheyrii carraaqe immoo bootaa jannataa ka seenu isaaf ta'u malee hin taane jedhan. Fa'izaa maata, hoggaa du'ee, fadakhala naara, ibidda seene, warisa ahlul jannati manzilahu, warri jannataa bootaa isaa dhaalaa jedhan. Yoggaa immoo hamtuu hojjetee azaaba inni seene, bootaa isaa warra jannataa dhaalaa jedhan. Hoggaa hamtuu dalagee inni immoo azaaba jahannam seene, bootaa isaa warra jannataa dhaalaa jedhan. Fazaalika qawluhu ta'aalaa, ragaan hadiisa kanaa jecha Rabbii ol ta'eeti, ulaa'ika humul waarisuun, ormi sun warreen gartee dhaaloo ta'e jechuun warreen jannata bootaa warra azaaba seenee san dhaaloo ta'e jedhan. Ulaa'ika jechuun ismal ishaaraa ba'iidi laal. Ismal ishaaraa ba'iidii maaliif fide Rabbiin jennaan, littanbiihi, dammaysuudhaafi jedhan laal. Maal irratti wanni irra dammaysan? Wanni ismal ishaaraa boodaa dhufe kun haqiiqaa isaanii ta'uu irratti dammaysuudhaafi ismal ishaaraa ba'iidiin dhufe jedhan. Ismal ishaaraadhaan wanni dhufeef tanaa jedhan. Ismal ishaaraadhaan musnad ileeyin ismal ishaaraa ta'ee wanni dhufuuf littanbiihi, dammaysuudhaafi jedhan. Akkasuma ammaas ismal ishaaraa ba'iidiin maaliif fide hoggaa jedhan, libuudi martabatihim, darajaan isaanii ol fuudhamuudhaafi. Tanaafi ismal ishaaraa ba'iidiin fidee jedhan. Saniifuu gaa warra kheyrii carraaqee jannata san dhaalurraa Rabbiin nu haa taasisu. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا ولقارئها ولمؤلفها ولكاتبها ولهادرها ولسامعها يا رب العالمين. آمين. اللهم اغفر لنا ولقارئها ولمؤلفها ولكاتبها ولهادرها ولسامعها يا رب العالمين. آمين. اللهم اجعل علومنا علوما متعديا خير قاصر علينا يا رب العالمين. آمين. اللهم اجعل علومنا علوما متعديا خير قاصر علينا يا رب العالمين. آمين. اللهم اجعل علومنا علوما متعديا خير قاصر علينا يا رب العالمين. آمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا يا رب العالمين. آمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. آمين. وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. آمين. Asirraa kaafnee Nabi Muhammad irraa kaasee ulamaa'ii ahla sunnati wal jamaa'aa warra diin kun irra deemaa hanga asiin nuun ga'e hanga sheekota keenyaatti hunda isaaniitiif nuti lahum sawaab al-faatihaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.